Ah, Seenaan Oromoo yaa dubbatu, yaa mul'atu, yaa sosso'u, yaa beekamu. Dhiigni Oromoo yaa dubbatu, yaa biqilu, yaa beekamu addunyaa irratti. Way Oromiyaa, biyya abbaa kiyyaa, biyya harmee tiyyaa, biyya jiruuf jireenya kiyyaa, bakka argama dhaloota kiyyaa. Dachii Oromiyaa, biyya dhiiga kiyyaa, bakka uumama kiyyaa. Dachii Oromiyaa, erga ani kee taate, qaamni koo hundi erga koo taate, gurris ijjis erga koo taate, maaliif halagaan natti iyyaa? Erga ijji tiyya taate, maaliif halagaan teetii miti jedhee natti iyya laa dachii Oromiyaa? Gurra kootiin keetii miti naan jechaa jira amma warri nafxanyaa, yaa dachii Oromiyaa. Ah. Maaf teettee ilaalta, yaa dachii Oromiyaa? Maaf warra sirratti fasaadu, warra sirratti saba kee, dachii ati uumamteef, nama ati uumamteef erga sirratti sarbame maaliif hin galabbanne? Warra sirratti nama kee ajjeesu maaliif hin galabbanne? Hay Oromoo, ani kan jedhu, yoomma duutii sirraa dhaabatti kan mootummaan Itoophiyaa sirratti geegessitu? Hay erga du'uun hin oolle maaf osoo harka qullaa deemtu duuta, yaa dargaggeessa Oromiyaa? Erga du'uun hin oolle maaf harka qullaa duutaa? Dachii Oromiyaa, mee dubbadhu, mee iyyi, yaa lammii koo uu jedhi. Dachii Oromiyaa, maaf ilmaan kee dhabda? Osoo inni nagahaan sirra jiraatu maaf rasaasaan dhabda? Erga du'uun hin oolle maa harka Erga du'uun hin oolle maaliif harka qullaa duutaa? Dargaggeessa Oromiyaa, maaf du'a bofaa duutaa? Maaf du'a bofaa duutaa? Akka bookeen jette sammaan taane jedheen hooban jette, akka makmaaksi Oromoo jedhe. Maaliif waa harkatti qabattee hin duune erga duuti idmee nuuf taate? Du'anii lubbuu dhabuu waanuma jiru, garuu kan zulmiin nafxanyaan nurratti geegessitu kun adda. Duguuggaa mootummaan Habashaa saba kootirratti geegessitu kun adda. Kanaaf yaa dargaggeessa Oromoo, erga du'uun hin oolle kaanee waan harkatti qabannee haa duunu biyya keenyaaf. Erga lubbuun hin oolle maaliif hin falmanne? Lubbuun jiraachuun erga hin oolle. Akka marattuu nurraa hafaa hin jirtu. Mana teennee, ala teennee, nagahaan deemne, akka marattuu reeffa funaanataa jirra yaa. Hamma yoomii reeffaaf gaddina, yaa lammii koo? Akkuma abbootiin keenna qabsaayan nutis haa qabsooynu, lafaa nutis qabsaayuun lafaa haa kaanu, hidhannoodhaan Oromiyaa haa walaboomsinu. Abbootiin keenna akkana jedhanii falmatan: gabrummaa hiddaan buqqifna, yoo dadhabne ilmoo itti guddifna jedhan. Meetiree ilmoon isaan itti guddisan? Nuhi Nuti kan harka qullaa irratti dhumaa jirru kana. Nutis akkana jennee, nutis akkana jechuun lafaa haa kaanu: yoo dandeenye Oromiyaa bilisa baafna, yoo dadhabne dhalootaaf dabarsina, yoo dadhabne dhalootaaf seenaa galmeessina jennee lafaa haa kaanu. Lubbuun lama hin baatu, takkittiidha. Takkittii san maaliif sabaa, maaliif Habashaan karaa hin malleen baafti? Nu sabaaf haa baafnu. Erga lubbuun jiraachuun qaalii tahe Oromiyaa keessatti, Oromoo tahee, saba Oromoo tahee. Erga jiraachuuf hin dhalatin maaliif, erga jiraachuuf hin dhalatin maal goona ree? Maal goona, maaf dhaloota keenya gabrummaa jalaa hin baraarree? Yaa lammii koo, ka'aa, bakka jirtanii qawwee hidhadhaa, Gadaan kan qawweeti. Ufii jiraachuuf osoo hin taane Oromiyaa fi dhaloota jiru osoo hin taane Oromiyaa fi dhaloota dhufu jiraachisuuf lafaa haa kaanu. Dhalootaaf Oromiyaa walaboomte haa dabarsinu. Oromoon namas ni qabdi, lafas ni qabdi, gootas ni qabdi, garuu kan lubbuu 1,000,000 isaaf kennu dhabde saba yeroo ammaa kanatti. Yaa qeerroo! Yoo qeerroon qawween falmatuu dadhabe maaliif teetti qarreen? Bakka dhiiraa shamarran maaf itti hin tarree? Jechi kun maal seetan? Yeroo ammaa kana dargaggeessa Oromiyaa kan qawwee hidhate caalaa kan akkanaan Oromiyaa keessatti harka qullaa du'utu caala. Kan akkanaan Oromiyaa keessatti harka qullaa du'utu caala. Ah! Wayii! Maali ree? Mee bu'aan keenna? Mee bu'aan keenna? Erga akkanaan du'uun gatii nuuf taate. Yaa qeerroo maali abdiin keenna? Yaa qeerroo maali abdiin kee? Kinoo hiriyyaan kee rasaasatu funaanaa jira. Hamma yoomii ijaan ilaalla? Eerdiriyaa hanqanne. Maaliif badiin tokko malee maaliif badii tokko malee dhumtii hiriyyaan keenna? Maal dhayna? Jawaari moo Kamaaliin Jawaari moo Kamaaliin dhayna? Kunneen warra lugaama paartiitiin lugaaman. Warra lugaama paartii lugaamanii qabu hamma fedhe yoo dhumnellee ammatti waa nuuf godhuu hin dandahan lugaama paartii qabu. Kanaafuu yaa qeerroo, yaa qarree haa hidhannuu qabsoo hidhannootu dhiiga nurraa haqa. Yoo nu hidhanne Oromiyaa tuffii Habashaa jalaa baafne, tuffii Habashaa jalaa baafne ykn baraarre, paartileen maqaa Oromootiin sosso'an ykn socho'an gara keenna deebi'an. Yoo nu dhiira taane Jawaariif Kamaalis nu waliin hidhatti. Yoo nu ima teennee imimmaan xuruurranne, ima teennee reefuma simataa, ima rafne nafxanyaan nurratti fincooyti. Kanaafuu yaa qeerroo osoo nafxanyaan nutti hin fincaahin hidda fincaan jalaa haa kunnu nafxanyaa, hidda fincaan jalaa haa kunnu nafxanyaa. Kuni nuuf bu'aa miti reefuma simatuu, miidiyaan dubbatuu, suurama post godhuu kuni nuuf salphinna jireenya keenna keessatti kuni nuuf salphinna yaa Oromiyaa. Abbaan yoo iyyate ollaan namaa birmata jedha makmaassi Oromoo. Abbaan yoo iyyate olmaan namaa birmata. Yaa Oromoo jecha kanaan lafaa haa kaanu. Yoo dandeenne Oromiyaa bilisa baafna yookaan dhalootaaf dabarsina yookaan seenaa galmeessina jennee lafaa haa kaanu. Jecha kanaan lafaa haa kaanu. Lubbuun jiraattu bilisummaa haa argitu, yoo dhabdes sabaaf waa haa gumaachitu. Kaayoo Kaayoo lubbuu keetii dhaloonni galmaan haa gahuu nutis hamma lubbuun jirtu kaayoo gootota galmaan haa geennu kaayoo abbootii keenyaa galmaan haa geennu. Yaa qeerroo Oromoo jecha gootota keenyaa lafatti maa irra deemnaa? Yaa ilmaan Oromiyaa, yaa lammii koo hawwii fi ifaajee gootota keenyaa galmaan haa geennu. Yaa qeerroo nuti warri amma biyya harkaa qabnu maalif teenya ilaalla dhumaatii ilmaan Oromiyaa kan bahaaf lixaa. Yaa Oromoo Yaa Oromoo ka'aa gara hidhannoo falli nu qabnu Oromiyaa addatti kutuu kolonii Itoophiyaa jala baasuu. Kana kan goonu afaan qawwee qofaan hubadhaa. Ka'aa wal kakaasaa kan rafe dammaqsaa. Kan rafe dammaqsaa kan hidhatin hidhachiisaa kan hin hidhatin hidhachiisaa Oromiyaa walaba baasaa dhaloota dhufuuf. Oromiyaa walaboomte Oromiyaa gamtoomte alaabaa fi kaartaa ishii waliin addunyaa irratti beeksisaa dhaloota dhufu dhaalchisaa. Injifannoo Ummata Oromoo! Shaaruka Oromiyaa Baalee Roobee Bosona Harannaa Bulluq irraa. Ilmaan Oromoo haa qabsooynuu, qawween lafaa haa kaanuu, diinni goonu waa ofirraa qabaanne nu sodaattii nutti hin deemtuu, yoo nu harka qullaa deemne hattuunis yartuunis waa kiisii nu baraabbaratti, yoo nu dhabde nu ajjeeftii, lafaa haa kaanu isiniin jedha, injifannoon kan ummata Oromooti.